waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kuni inshallah, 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 wallahi an takkaa jechuudha. Wallahi uf jajuuf hin jenne, uf jajuu utuu hin taane jechuudha. Wallahi masgiida dhaqee yaa Rabbi jedhee Rabbii harka jala qabadhee guyyaa takka saalfadhee hin beeku. Waan itti cinqamee biyya tana keessatti isinitti hima. Oromoo, dhageeffadha. Dhugaa Rabbi, biyya tana keessa cinqamee cinqaa tiyya tana nama meeqatti himadhee namni naa baasuu naa furuu dadhabanii, masgiida dhaqee Rabbii kiyya jala ol qabadhee Rabbiin kiyya naa awwaatee, hamma Rabbii kiyya kana wallahi zuurii salaatee sa'a asraatiin Rabbiin kiyya naa awwaatee, du'aan naa qeebalamtee milkaa'ee beeku jira jechuudha. An Rabbii kiyya jala harka yoo qabadhe waa takka dhabu jechuudha. Maaliif? Ati garaa qulqulluudhaan Rabbii kan kee jala ol qabattee Rabbii kan kee yaa Rabbi yoo jette, garaa kan kee qulqulluu gootee, namaa hamtuu hin yaadin, namaa keerii yaadi. Abbaa fedhe xilaata keellee haa ta'u keerii yaadi. Wallaahi Rabbi irraa milkooftaa jechuudha. Ni milkooftu. Isinii galaa miti? Rabbiin jala yoo qabatan waan dhaban hin qaban. Kanaaf hundi keessan du'aayi teessan na barbaachiseera nama. Sa'atii keenatti du'aayi teessan. Anis du'aayi tiyya jabeeffataa jira. Isinis dammoo du'aayi teessaniin na bira jirtanii jechuudha. Du'aayin teessan nama 100 kana keessa maybe nama shanii irraa Rabbiin naa dhagahuu danda'a. Yookaan nama 100 keessaayyuu dhibbaayyuu Rabbiin dhagahuu danda'a. Namni garaa qulqulluutiin du'aayi namaa yoo godhe Rabbiin irraa awwaataa jechuudha. Kanaaf aamiin, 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 aamiin. Kanaaf ulfaadha. Aamiin, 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 hundi keessanuu. Kanaaf Rabbiin atis amantaa feetu hordoftaa, amantaa feetee qabaachuu dandeettaa. Oromoon amantaaf wal hin dhabne. Amantaa wal hin dhabne. Abbaan fedhe amantaa ofii haa jabeeffatu. Kanaa ta'ee itti amane mirga isaati, mirgaaf dirqama guutuu qaba. Ati musliimaallee du'aa'ee ta'e naashid, ati kiristaanaallee Ortodoksii, waaqeffataa, afaan beektaniin du'aa'ee naa godhaa. Hundi keessan isiniin jedha. Hundi keessan afaan beektaniin Rabbii keessan naa kadhadhaa. Kazzaan achi booda yeroo dhiyoo keessatti akka Rabbiin na milkeessu abdii guddaan qaba Rabbii kee irraa jechuudha. Abdii guddaa qaba Rabbi irraa. Abdii guddaa qaba Rabbii kiyya irraa jechuudha. Inshaallah ni milkaa'ee abdiin qaba. Hundi keessanuu du'aa naa godhaa. Tsalootii naa godhaa. Hundumti keessanuu jechuudha. Akka waa hundi keessan jechuudha. Ilmaan Oromoo akkana. Kanaaf aamiin, aamiin, aamiin. Wayye, wayye. Aamiin, aamiin. Kanaaf Rabbiin abbaa irraa dhaga'uu qaba. Rabbiin abbaa irraa dhaga'uu qaba. Obboleewwan koo, atiin kiristaanaa, atiin musliimaa, atiin tawaaqeffattaa, hundi keessan akka Rabbii keetitti amanteen jechuudha. Hundi keessanuu akka amantii keessaniitiin du'aayii teessanii na jajjabeessaa, du'aayii teessanii na bira dhaabadhaa, du'aayii teessan barbaadaa, du'aayii teessan barbaadaa, du'aayii teessanii na bira dhaabadhaa. Garaa qulqulluun yoo du'aayii naa kadhattan, wallaahi yoo du'aayii naa gootan garaa qulqulluudhaan, garaa qulqulluun utuu sharriin takka keessa hin jirre jechuudha. Garaa qulqulluu yoo afaanuma lamaa takka yaa Rabbi, yaa Rabbi yoo jettee anaaf du'aayii harkuma lama Rabbii jala ol qabde, wallaahi Rabbii yookaan sababa kan keetiin na milkeessuun mala. Kanaaf hundi keessanuu Rabbiin bakka jirtaniin naa kadhadhaa. Rabbiin bakka jirtaniin naa kadhadhaa. Hundumti keessanuu jechuudha. Oromootiyyaa. Kanuma isiniin jedha. Aamiin, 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 aamiin. Aamiin, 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 aamiin. Kanaaf obboleewwan tiyyaa, hundi keessanuu du'aa naa godhaa. Du'aa naa jabeessaa. Akkuma isiniin jedhe, haafii koo. Okay. Aamiin, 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 inshallah. Kanaaf obboleewwan koo qaalii, fira biraan qabu, saba biraan qabu, sabni kiyya isini du'aa teessa itti naa shiddaatii, achi booda taane anatu marii micciirata jechuudha. Akkuma makiinaa marii anatu micciira, rakkoo qabu marii anatu karaa deebisa. Ani marii kiyyaa kan makiinaa anatu karaa deeffata, rakkoo miti. Asii si haa siissanii haafaa miti hiddaan si haa jissanii jedhe warri mirqaanee qama'e hin qamaatiin naan hin jedhina. Asii si haa siissanii haafaa miti hiddaan si haa jissanii. Maaliif gaafa haafa irraa cufte deebi'ee ba'a beektaa ammallee gaafa hidda dabarsite dammoo deebi'ee wanti sun hin ba'u jechuudha. Isin eegalaa miti. Waalaikum salaam warahmatullah. Wallahi durii mirqaananii Okay, ilma gariibaa. Ayyubbo, wallahi ilma gariibaatii miti. Ilma gariibaa miti. Miti. Narrabsuuf seentaa baratillee. Oshaasha. Amiin, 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 amiin. Amiin Oromooti yaa amiin. Obboleewwan koo rakkoon takka hin jirtu. Na arrabsita, na arrabsita. Baga si darbe wallahi. Amiin, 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 amiin yaa ummata kiyya qaalii. Amiin, amiin, amiin. So, kanaaf what? Nama tokko hin galchu. Amiin, amiin ummata kiyya, ummata. Amiin, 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 amiin. So, kanaaf yaa hizbii keenya akkuma isiniin jedhe wanni an amma sa'atii kana isinirraa fedhu laal. Wanni Amaan Kaargoo kun isinirraa fedhu tokkoffaa irratti tokkoffaa wanni an isinirraa fedhu du'aayiidha. Du'aayiidha. Lammaffaa dammoo warroonni na dubbisuu barbaadan gara keessaatiin na dubbisaa. Gara keessaatiin na dubbisaa. Social media kanarra odoo hin taane gara keessaatiin. Warroonni waa'ee kaargoollee barbaadan gara keessaatiin na dubbisaa. Lakkoofsi kiyya profile TikTokii kiyyaa jala jira achi argattanii achi na dubbistan. Isinii galaami. Kanaaf yaa Rabbi waa tokko tokko yoo waa jedhu waa takka takka beektaa waa jechuunis ni ulfaata dhiisus ni ulfaata. Kanaaf Sumee manaaxirii wayii godhime manaaxirii wayii na barbaachiseera beektaa manaaxirii wayii manaaxirii. Maal jetti Oromoon? Urunguun afaan ofiitiif abaarsa fudhatti jedhan. Nam tokko tokko afaanuma ofii kanaaf abaarsa fudhata. Thank you. Sumee koo galatoom ulfaadhu sistukaa you respect. Kanaaf obboleewwan koo wallahi akka gizee dhiyoo keessatti yeroo murtaa'e keessatti gizee murtoo sanuu gizee xiqqoo keessatti inshallah waa isin dhageessisa. Gizee dhiyoo keessatti wallahi gizee dhiyoo keessatti inshallah gizee dhiyoo keessatti waa isin arguuf teettanii gaafsan immoo tarii na eebbisuu maltanii tarii na abaaruu maltanii tarii na eebbistanii tarii na abaartanii tana keessa lamaa jechuudha qabadhaa. Kanaaf obboleewwan koo anuma walumaa galatti ajandaa sani. Dhaabee jira. Ajandaa san cufee, galmeen san cufame kalee. Malee dhaqqa dagadheera. Kanaaf hundi keessanuu jechuudha. Warroonni kaargoo barbaadan keessaan na dubbisaa. Warroonni natti ajamtanillee dammoo keessaan na dubbisaa. Keessaan haasofna fata jenne, rakkoo miti jechuudha. Push push tolchaame, push pushiin hin jiru, push pushiin hin jiru. Pushii kana 40n seenaa. Pushii kana 40, pushii kana 40n dhaa. Pushii kana 40n dhooftan naa taatanii bara. 150, 150 dhiis, hin taatu atillee. 150 baddee barate. Meeshaa xinnoo qaba natti, kiiloo 45 ol ta'uu qaba obboleettiti. Meeshaan biyya gahuudhaaf kiiloo 40 naannoo kiiloo 45 ol ta'uu qaba. Biyya deemuudhaaf kiiloo 45 ol ta'uu qaba jechuudha. Achii gadi yoo ta'e immoo hin danda'amu. Ishii haga 35 haga 45ti bas. Sanii gadi immoo hin danda'amu. Akkas. Kanaaf maal balleesse amichoon? Waan balleessite ni beekta, of duuba deebi ilaali. Of duuba deebi. Backgroundii kee ilaali ilaali. Of duuba garagaltee achiin zoortee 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 natti dhufta. Amichoo ee waan kana balleessee jetta gaafsan. Keessaan naa hin boos kiyya, rakkoo miti. Akkas habiibii kiyya. Uummata qashtii, yoo dandeettan mee tap tapii tana 40 ol darbaa. Biyya kam jirta? Dubaay. Garasii na dubbisiiti. Kanaaf hundumti keessanuu obboleewwan koo, of eeggannoo godhaa. Of eeggannoo guddaa isin barbaachisa. Of eeggannoo guddaa isin barbaachisa. Of eeggannoo guddaa. Kiiloon meeqa? Keessaan na dubbis keessaan. Of eeggannoo guddaa isin barbaachisa. Of eeggannoo guddaa godhuu qabdanii, xiniinqaaqee isin barbaachisa. Isin hunda Rabbiin riskii dhuman qabne isinii haa banu. Wallahi Rabbiin riskii halaal isinii haa banu. Isinitti haa dhangalaasu hunda keessanuu tokko tokkoon. Aba maalitti argata kun sheebaan namichaa maal as? Mee way maal? Mee way maal? Play match. Rabbiin sodaadhaa, kun eessaanatti dhufee taa'u? One match. 1 minute, ayyee, 1 minute, 1 minute kee haa banu. Okay guys, tap tap godha, akka argisiisa lamayyee. 1 minute jedhe ol seene, ishi tap tap tolcha hundi keessa. Ni tap tap tolcha. 1 minute dha, waatti darbuu edanna fakkaate, waa shaqalatee haa ba'u, tap tap godha. Wallahi yoo xiqqaate harka shanii ol natti erga, wal takataataa harka shanii ol natti ergate miskiin. Mee waa argatu itti darba. Tap tap ol godhaa isin. Rifachiisaa isin. Waa takka gammaa zeeroo irraa hin baane laal. Yalla lafa tap tap tolchaa itti guddaatan. Soddaa barbu soddaana sabbi. Soddaana sabbi. Kiiloon meeqa? Lakkoofsi kee profileii jala jira. Qashti, kiiloon achi jala jira. Lakkoofsi kee profileii jala jira, kara keessaatiin kootu. Maal? Rifachiisa ala ila zeeroo jira laal. Zeeroo jira, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute dhaaten natti ol erge. Waa attack. Soddaa jiidha. Rabbi bakka inni sitti hin beeku. Mee maal goota, firan qabdu. Deem dura yaasi, Paakistaanii guutuu kottu. Kanaaf hundi keessanuu Rabbiin isin haa eegu. Caaltuun ta Rabbiiti. Uf eeggannoo guddoo godhuu qabdani. Mariyam rakkoo miti. Amshir obboleetti tiyya. Kanaaf yoo Rabbi laaffise, yoo Rabbi biraa taate, yeroo dhiyoo keessatti inshaa Allah abdii Rabbii kiyyaatiin ni milkaa'a jedhee yaada. Inshaa Allah ni milkaa'a, abdii Rabbiitiin akka milkaa'u 100% nan beeka. Mee 40,000 gahaa, tap tapii kana 40,000 gahaa, isin 40,000 gahaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Kanaaf akka jirtanitti of eeggannoo xiniqqaaqee godhuu qabdanii, gizanii gabbaatanis gizee ol deebitanii xiniqqaaqee godhuu qabdan, xiniqqaaqee godhuu qabdan. Aamiin, aamiin. Isinillee Rabbiin isin haa eegu hunda keessanuu jechuudha. Oromoon waan jettutti jilba lama gubate sadaffaan naafa jedhan. Jilba sadi lama gubate sadaffaan naafa. Kanaaf of eeggannoo gochuu godhuu qabdanii tokko tokko. Kanaaf obboleewwan koo, maal taate harooma takka hin taane, wallahi naga qaba, naga guutu. Kanaaf uma takka hin taane. Aamiin, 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 aamiin. Kanaaf obboleewwan tiyya, warri amma dhufaartan, warri amma seenaa jirtan, kanaaf hedduu of eeggachuu guddaa godhuu qabdanii, hedduu hedduu dammoo biyya Dubaay tana keessatti of eeggannoo guddaa godhuu qabdanii, marrajaa guutuu waan jiraa guutuunillee jala buunee, ol kaanee gakkaanee, ol kufnee gakkufnee, wallaahi baraabbaraa jirra. Baraabbaraa jirra, akka ajaa'ibaa kanatti baraabbaraa jirra. Yoo Rabbi nu laaffise, inshaallah gizee dhiyoo keessatti waan ajaa'ibaa dhaga'uuf teettanii. Wallaahi biyya tana keessatti akka biyya biraatii miti biyyi tun. Biyyi Dubaay tun akka biyya biraatii miti. Seerri isii hard. Seerri biyya kanaa hard. Wallaahi, billaahi, tallaahi, summa wallaahi, seera biyya kanaatiin buutee halkan takka hin jiraattu biyya tana keessa. Seera biyya kanaatitti namni bu'ee, seera biyya kana dammoo kabbaadi. Akka seera biyya biraatii miti. Garuu seera biyya kanaa kabajjee deemnaan, seera biyya kanaatti bu'uu baattee, seera biyya kanaa cabsuu baannaan, waggaa 100 ni jiraatta Dubaay keessa. Waggaa 100 namni akkana likichi si godhu. Garuu seera biyya kanaatti buunaan halkan takka as keessa si bulchan. Kanaaf already waan guutuu akkana cafalladhee, akkana gad sukkuumnee, gad deebisnee, jala micciirree hidhaa jirra tolchine. Hidhaan beektanii, amma fakkeenyatti dur gizee biyya jirru makiinaan dhufee, kunoo makiinaan hinama haamaa kana, makiinaa yoo callaa gadi naqu, callaa wanni gadi naqu calleessinee, galgala laal madaabaraan nadhee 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 nadhee, kaan lafatti walakkaa, yoo lafa walakkaan lafa gad hafe faazirii farra ariinaa jechuudha. Maaliif tunneen ooddiin ta dubartii jedhani. Ooddiin ta dubartii jechuun ijoolleef dubartii jedhani ooddii. Namni abbootiin teenya jechuudha. Abbootiin teenya dur callaa guutuu irraa haratanii kaanii, walakkaa akkana yoo gadi hafe, yoo gara kuntaala lamaa sadi lafa jala gadi hafe, kun ooddiin ka ijoolleetiif ka dubartii ta'anii bira lixan. Nu dammoo maal goonaa? Haga teennallee waa xiqqoo irraa harannee kaanee, xiqqoo kuntaala takka takka irraa hidhannee kaanee, seeraan hin guunee kaanee, kaawwan maazarii dhiifnee, maazaroota dhiifnee biraa deemnaa jechuudha. Isaantu walitti qabataa jechuudha kaan. Isinii galaa miti kan. San eega hiinee kaanee, qucaanyee laan hidhannee, tolchinee tolchinee, akka nu jalaan jennetti seeraan. I think gara keenya, gara Arsiititti akkas, gara biyyaan dhaladheetti akkas, tarii kutaa biraatitti gara gara ta'uu mala. Madaabaraa kana laal, afaan isaa kana seeraan akkanatti xaqallannee lixxi goonee hiinee, harree teennatti darbannee gallaa jechuunillee. So kanaaf biyya tana keessatti waan danda'ameen akkanatti ilaali. Inshaallah kallattii maraan, biyyattiin tun kallattii torbaan, kallattii torbaanuu akkana waan godhamaa roo inshaallah. Kanaaf kan amma asirratti haasa'uun barbaanne tan ajandaa kana asumatti. Gaggabaabsaatuma keessaa mataa mataa isinidha. Seera biyya kanaatitti hin bu'inaa isin ijoollee Oromoo. Namni karaa haqaatiin, karaa seeraatiin jirtu biyya tanarraa xinqaaqee godhuu qabda. Seera biyya kanaa kabajuu qabda. Seera biyya kanaatiin dambirii seera kana biyya kanaa tuquu qabda. Seera biyya kanaa kabajuu qabda. Seera biyya kanaa eeggachuu qabda. Seera biyya kanaa waan walis buusa, waan seera biyya kanaa si tursiisa. Faayinii takkatti si tursiisan taanaan biyya kanatti undergroundii garaa galasiidha. Biyya kana seera isaanii cabsiteenna abadan hin jiru. Ulfaataadha seerri biyya kanaa.